Duumeysaan maleen argamu roobni guddaanii, dhiigaan maleen argamtu bilisummaanii, hidhadhaa kaa dhiiraa fi dhalaadhaanii. Gaara keenya guddaa hurree gubbaa jira. Gaara mul'ataa guddaa hurreedhaa gubbaa jira. Wayyaanee maaliif Oromiyaa dhufte? Kunoo abaariitti jira. Gargaarseettee alama gaafatti, sanuu fudhattee ilmaaniin guddifatti. Walgahii jettee Oromoo walitti qabatte, abaa'oo gartanii jettee dhuftee nu gaafatti. Saba keenya wayi himnaa, Rabbiin nu ni gaafata. Finfinnee keessa taa'ee Oromoota addaatata. Kutaa 11 bulcha jee harka lafa rigata. Kanaaf kutaa 11 bulchaa harreerraa gibira gaafata. Harreen faayida qabdi, qabeenya nuufiiti. Wayyaanee wiliin dubbattu Oromiyaa irratti. Amma osoo bahee yeroo jahan duratti, yoo bahuu baate seenaan ni gaafatti. Oromoon beeka leenca bosonaati, ijaa yoo garte harka isaa hudduu duubahiiti. Teessoon Oromoo odaa guddaadhaati, alaabaan Oromoo iftuu bakkalchaati. Fudhatee adeemuun baandiraa wayyaaneeti. Akka dalluu jiboota, akka dalluu jiboota, jabaadhu qeeroo, hidhannoo malee damoota. Gaafa calii calankoo, gaafa calii calankoo, Oromoon daaraa taate, dachii fi samii ragaa baate, gumaasan kabaluuf Oromoon lafaa kaate, kadiira harka isaanii cirani, kadhalaadha harma isaanii cirani, na laalachaa jira kan koo marrimaani, nu laalachaa jira kan koo marrimaani, dhiiga isaanii kabalanne, gumaa isaanii fudhanne, meeqamiin imimmaan keenya qooranii. Kuyyuu iddan qabdu, kuyyuu iddan qabdu, hiddiin gaaddisan qabdu, yoonummaa walii galle alagaa woonu keeysaan qabdu. Kuyyuu boon dalluu lafa, citaan dabbasaa lafa, baqaysaan kaarruu lafa, bishaan imimmaan lafa, namni roorroo laallatte kana dawwiin tuffatte, meeqamiin galee rafaa. Achi deemaa calankoo waan dhaqanii, dubbiin dhiiraa maallaqaa lafatti waan dhaqanii, afaa wayyaanee korrofaa kan lagaan dhaqanii. Akka dalluu jiboota, akka dalluu jiboota, yaa wayyaanee lafa dhooyte, mee maal waa takkallee nu goota. Qeeransaan lagaa qoqa, qeeransaan lagaa qoqa, leenci baddaa barooda, abdiilleedhaa fi hattoonni akka isaa mana hidhaa keeysaa gadooda. Tokko taanee jabaadhaa yaa saba koo, Oromoonuutu waliif adooda. Abaa'oo fi oboo mataa Oromooti. Mataan irraa cinnaan lubbuun akkam taati? Ani isinii hime, Lammaa Magarsaa, yaa Doktora Abiyyi, tungaa fi isinii taati. Abaa'oo fi oboon hidhannoo hiikkachuu meeqamitti taati? Yoo hidhannoo hiikkatan wayyaaneen duuteen dhabamne, ni gaggabde malee biyyee arraabdeen lafaan ukkaati. Abaa'oo fi oboon kilaashi, qeeroo fi qarreen ganamaa rasaasa, yoo isaan taate malee kunoo wayyaanee eenyu Oromiyaa keessaa baasa. Yaa gaachena biyyaa, yaa gaachena Oromiyaa, yaa poolisii teenya, abaa'oo fi oboo jabeeffadha, kunoo laal isiniif gargaarsa. Adaan daddaraaree miidhagaa lagaa, nagaatti keeyootoo Finfinneen dhaqaa, wayyaanee aseetiin biyya sii naqaa. Adaan daddaraaree miidhagaa lagaa, nagaatti keeyootoo Finfinneen dhaqaa, wayyaanee aseetiin biyya sii naqaa. Barsiisantu tiyya tamtu tiyya gabrummaan namiitee onne tiyya. Bilisummaan dabee sabni koo waytanaa biyya qabsoodhaaf hin deema nagaatti almaan biyya qabsoodhaaf yaanaa nagaatti almaan biyya. Eegaan dhaladheen argee qilleensa addunyaa gabrummaa malee nagarree bilisummaa yaa Rabbi nurraa buusime gabrummaa. Kunkutuus kaantu dhufaa akka dhaala dhaalmayaa alagaan barbaannu irra guddaan nama kaayyoo fuudhee naaf abbooyaa gowwaan namaa. Adaan daddaraaree miidhagaa lagaa nagaatti keerootoo finfinneen dhagaa wayyaanee aseetiin biyya sii naqaa. Adaan daddaraaree miidhagaa lagaa nagaatti keerootoo finfinneen dhagaa wayyaanee aseetiin biyya sii naqaa. Isiisantu tiyya tamtu tiyya gabrummaan namiitee onne tiyya bilisummaan dabee sabni koo waytanaa biyya qabsoodhaaf hin deema nagaatti almaan biyya qabsoodhaaf yaanaa nagaatti almaan biyya. Eegaan dhaladheen argee qilleensa addunyaa gabrummaa malee nagarree bilisummaa yaa Rabbi nurraa buusime gabrummaa. Kunkutuus kaantu dhufaa akka dhaala dhaalmayaa alagaan barbaannu irra guddaan nama kaayyoo fuudhee naaf abbooyaa gowwaan.